أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, ni'maa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keessatti akkaan jaalatamu, hojii tee keessatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii, iimaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaare, iimaana nu guute, sabriin nu jaare. الحمد لله الذي أذل بالموت رقاب الجبابرة، الحمد لله الذي أنهى بالموت آمال القياصرة فنقلهم بالموت من القصور إلى القبور، ومن ضياء المهود إلى ظلمة اللحود، ومن ملاعبة الجواري والنساء إلى مقاساة الهوام والديدان، ومن التنعم بالطعام والشراب إلى التمرغ في الوحل والتراب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، شرح له صدره ورفع له ذكره وخاطبه بقوله: إنك ميت وإنهم ميتون. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى بأثره إلى يوم الدين. Obboleeyyan kiyya muslimtoota, imaama har'aan tanaa kana keeysatti yoo Rabbiin fedhe, "انتبه فإن الموت قادم" imaama ju'u wajji laalla yoo Rabbi fedhe insha Allah. Mata dureen isaa "Dammaqi yaa ilma namaa, duuti kara jirti" jaaduba. Dhugaa takka ta ilmi namaa irra irraanfate, ta namni haasawullee hin feene duuba, dubbachuurrallee sodaatu duuba, akka waan amma harkaan lafa nama qabdutti. Dhugaa takka ta ilmi namaa dubbachuusillee sodaatu, tammoo isiin nama hin dhiifne duuba. Waan ati sin dhiifne, waan ati isiin dhiifne, ta isiinis sin dhiifne maalii jeen jan namtichi duuba. Dhugaa san, haqiiqaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fedhii isaatiin ilma namarratti godhe duuba. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ni godhe Rabbiin. Gaafii ilma namaatiin maletti, nam tokkoon osoo mari'atin, fedhii isaatiin jiruu duniyaa tana nuu godhe duuba. Jiruu duniyaa ta keeysa jiraannu, ta amma jiraannu tana, Rabbiin fedhii isaatiin godhe. خلق الموت والحياة, hayaata kana ni godhe. Namurraa gammade duuba. Maaliif Rabbiin jiruu nuu godhe je'ee namni mufatu hin jiru duuba. Du'a bira godhe ammas subhaanahu wa ta'aalaa. Tana xiqqoo qalbii nama cabsa duuba. Tana ilmi namaarraan gammadu duuba. Rabbiin ganda kana ganda zalaalam hin goone duuba. Ganda tokko ka namni irratti harabaafatee qubsuma biroo dabru godhe duuba. Ganda tokko ka namni harabaafatee irra dabru godhe, ganda duniyaa jedhan duuba. Namuufuu ajala isa fakkaatu Rabbiin raabseef duuba, odoo isa wajji waliin mari'atin duuba. Ajala umrii jedhan, viizaa hanga inni asirra taa'u keessummummaa ta'uusaa beeksisee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa hundaafuu kenne duuba. Maaliif akkana godhe? ليبلوكم أيكم أحسن عملا, fatanaadha. Kamtu hujiin isaa irra bareedduudha? Kamtu aakhiratti irra dorgommiin isaa bareeddu? Kamtu hiree bareedduun baha? Kamtu milkiidhaan dabra jechuu isin laaluufiya. Dalagaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Idan imaamni har'aa kun intabih wal mawtu qaadimuu jaa duuba. Dammaqii, duuti kara jirti jaa duuba. Hin mugin duuba, hin dadhabin, hin irraanfatin duuba. Uf hin irraanfatin duuba. Dardarummaa ta'us, fayyaa qabaattus, taajirtus, miskiinomtus, intabih, gizee hunda dammaqi irra jiraadhu. Fa innal mawta qaadimu. Ummata keenya, innanaa natadhakkaru اليوم نتذاكر من موضع نحن بأمس الحاجة إلى أن نذكره وأن نتذكره. إمام cimaa tokko jaba gizee hunda haasa'utti nu haajamsiisu, gizee hunda wal dura qabachuutti nu haajamsiisu, yeroo hunda yaadachuutti nu haajamsiisu. Imaama san wajji laalla امتثالا عمليا لأمر حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jecha nabii keenyaa hujitti hiikuudhaaf, kan nabiin dhaamsa nu godhe sallallahu alaihi wasallam, dhaamsa san hujitti hiikuuf, hadiya sahih keetti: أكثروا من ذكر هادم اللذات. Waan mi'aa namarraa muru kana, mi'aa gammachuu, mirqaana, hawwii waan namarraa muru yaadachuu heddummeeysaa jee nabiin gaaf tokko sahaabaan alayhi salaatu wassalaam. Maal baanta yaa ergamaa Rabbii, maal baantaa je'aniini jennaan, nabiin sallallahu alaihi wasallam du'an baanaa je'eni. Akkam jee yaame nabiin sallallahu alaihi wasallam? Guuftuu je'eni. Ijoollee hogga harma guusan waan luugu takka, beeyladas haa taatu, aanan isiin baatii meeqa baratte takkaa'u amata meeqa luuyde irraa guyyaa hambisan, guyyaa jabaadha guyyaan sun waan saniif duuba. Akkasi jiruun duniyaa mi'a hawwii, abdii, mirqaana ati qabdu hunda murti namarraa duuba. Fedhii namaatiin miti, fedhii Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala. Idan namni muslimaa tokko انتبه فإن الموت قادم. Kanaaf dubbiin barbaachisaa ta'e duuba. Yaa nama muslimaa, فإن الموت قادم. Dammaqi, qophaawi, miilarra taa'i, akka nama safara shaanxaa isaa hidhatee, tikeeta muratee torbaan kana biyya takka deemu duuba. Yoo boru booda, yoo iftaan booda, akkamii ta'a namtichi sun? Waan takka takka kararraa mammayfatee, waan takka hiree biroon qabu duuba, hiree gabaabduu san malee duuba. Bakka hojjatu hayyama fudhatee, waan xixiqqoo takka kararraa maysee, dhaamsa xiqqaa tokko dhaammatee, irra guddaa waan isa yaachisu shaanxaa isaatii fi uffata tokko tokko waan itti haajamu hammana qofaa isa yaachisa. Ni beeytanii mii safara? Safaruma zaahiraa kana duuba. Mana guddaa kana asuma dhiifta duuba. Safarri kun ajaa'iba qaba duuba. Warra kana asit dhiifta, maatii asit dhiifta, yeroo takka takka hiree wajji deemuu harkatta. Irra guddaa waan mana kanaa fudhattu shaanxaa huccuu ati uffattuu fi waan takka takka itti haajamtu duuba. Akka namticha kanatti safara guddaa kana karraa as deebi'uun hin jirre, safara guddaa kana kan namni itti yaa'uu malee amma dura irraan galiin galtisaa ganaadha, bakka takka dacha'uu taa'u namni kun safara guddaa kanaaf dammaquu barbaachisaa, qophaa'uu barbaachisa. Nuti zabana kana keessatti zabana waa'een duniyaadhaa namarra injifatte. طغت الماديات hayaata wanni jaantuun waa hundarra injifatte, fedhiin lubbuudhaa waa hundarra injifatte, ilmi namaa heewasame waan aakhira jedhanirra, yoo waan du'a jedhanirra, waan fuuldura isa eeggatu hundarraa'uu ilmi namaa heewasame duuba. Jaalatus jibbus, fedhiin ta'us dirqiin ta'us, ilmi namaa waan isaa eegamurraa heewasame. Aalama san jirra duuba. Uf sobuun gaarii miti duuba. Aalama akkasii keessa jirra. Haalaafuu haa jabaatu, akkuma humna isatti nama heewasuu keessatti tokkuma duuba. Aalama miskiinaa haa ta'u, aalama dureessaa haa ta'u, jiruun duniyaa متاع الغرور jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan ilmi namaa itti dagamu, itti sobamu, itti gowwoomu duuba. Aalama kana keessa jirra. Waan aakhira je'an, waan diin je'an, nama Rabbiin rahmata godheef malee ilmi namaa irraa irraanfate. Kanaaf qalbii teenya keessa dhugaan guddoon tun, dhugaan irraa hoodatanis jalaa bahuu hin dandeenye, dheeysaniis jalaa bahuu hin dandeenye, jalaa dhokatanis bahuu hin dandeenye. Dhugaan tun qalbii teenya irra jiraachuudha nu barbaachisaaya. Inna alhayaata fi haadhihi al-ardi mawquutatun mahduudaa. Nama hundaafuu jiruu duniyaa kanaa yerootti godhee, daangaatti godhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jiruun daangaa qabdi duuba. Jiruun daangaa qabdi duuba. Laakiin namni bakka takkatti hime karraa dhumu, namuuf harakaa isaa eeggatee irraa godaana duuba. Guyyaa jiru wanni jaan qofti hundinuu daangaa isin dhaabbatuutu jira duuba. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaawaat wa barazuu lillahi al-waahid al-qahhaar. Guyyaa Rabbiin dachii samii diigu, idha shamsu kuwwirat, idha as-samaa'u infatarat, wa idha al-kawaakibu intatharat, wa idha al-bihaaru fujjirat, wa idha al-qubuuru bu'thirat, alimat nafsun maa qaddamat wa akharat. Daangaa jira duuba. Daangaaf deemti jiruun tun duuba. Ilmi namaa daangaa qaba ajalli isaa duuba. Kanaaf intabih fa inna al-mawta qaadimu. Jiruu tana Rabbiin akkana godhee guyyaan itti dhaabbattu ni dhufa. Yamuutu saalixuun wa yamuutu xaalixuun. Namni Rabbiitis numa du'a, baxaraanaanis numa du'a duuba. Jallataanis ni du'a, qaceelanis ni du'a duuba. Xiqqaanis ni du'a, guddaanis ni du'a duuba. Mootichinis ni du'a, ummanninis ni du'a duuba. Du'a keessa wal qixa. Akki itti du'anii immoo wal dhabaadha duuba. Du'a keessatti namuu wal qixa. Akki itti du'an wal dhabaadha duuba. Awwaalcha keessa wal qixa. Qabruma, biyyuma. Akki qabriin ammoo wal dhabduudha duuba. Tokkoo miti. Du'a nama hundarratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arjummaa fedhii isaatiin murtii godhe duuba. Namni Rabbiif qulqulleessee ibaadaa Rabbiitiin diiniin dhaabbates numa du'a duuba. Jaynillee ni du'a, luynillee ni du'a duuba. Ka kottee du'a dheessu, daqiiqa daqiiqatti ajala firraa eegu, daqiiqa daqiiqatti dhibdee firraa eegu, waan nyaatu keessatti, waan dhugu keessatti, bakka taa'u, akka itti deemu hunda keessatti dhibdee firraa eegu, akka hin tuqamne, akka hin duune, akka rakkoo itti hin dhufne tiisu hundi guyyaan isaa yoggaa ga'e numa du'a duuba. Bi'ayyi wasiila ajalli isaa geenyaan numa du'a duuba. Namuu du'a keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa walqixa godhe duuba. Warri duniyaa tana irratti kaayoo uumameef beeke fi warri kaayoo isaan beekin, maaliif hin ganda kana dhufee hin beekin, akka beeylada jiraate, haqa Rabbii isaa beekee akka Rabbiin isarraa fedhu jiraates, sunis fuula Rabbii isaa numa deema duuba. Hundi namaa du'a keessa walqixa. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Cufti du'aa, lubbuun du'a dhandhamuuf teessi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kullu nafsin. Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika dhil jalaali wal ikraam. Hafaan zalaalam kan duune, kan dulloomne, kan jirjiramne Allaha tokkicha qofa duuba. Wanni ruuhin isa keessatti argamte hundi du'a dhandhamuuf ta'a duuba. Murtii Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf haqiiqaan tun Qur'aana keessatti dhugaan tun haqqii je'ee yaamee jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wajaa'at sakratul mawti bil haqqi dhaalika maa kunta minhu tahiid. Wanufika fi suuri dhaalika yawmul wa'iid. Wajaa'at kullu nafsin ma'ahaa saa'iqu wa shahiid. Haqa je'ee yaame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wajaa'at sakratul mawti bil haqqi. Rakkoon hadhaan machii hammeenya du'aa haqa Rabbiin keessa godhee wajji dhufte jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nabiin keenya maal jee sallallahu alaihi wasallam? Ni cinqame yoggaa du'uu deemutu. Laa ilaaha illallah, inna lil mawti sakaraat jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyii Rabbii kabajamaan sun shahaadaa godhe, laa ilaaha illallah, inna lil mawti sakaraat. Duuti hadhaa qabdi, cinqii qabdi akkana jee jette Aishaan duuba. Nabiin anaa qomatti qabatee taa'uu jette duuba. Nabiin jecha kana jee jette duuba. Eega guyyaa kanaa duuti yoo nama jabaatte na rifachiiftuu jette duuba. Ta nabiitiin argee jette. Weelkaa tokko bira taa harka keessa kaa'ee qaama isaatiin qabbaneessaa ture jette Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Idan laalaa nabiyyii Rabbii duuba. Ashraful khalq, irra caalaa nama dachii tana gubbaa miilaan dhaabbateeti duuba. Irra caalaa nama dachii tana gubbaa miilaan dhaabbateeti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Haqa je'ee yaame Rabbiin. Wajaa'at sakratul mawti bilhaqqi dhaalika maa kunta minhu tahiid. Tuni waan ati irraa baqachaa turte yaa ilma namaa jee Rabbiin. Waan ati irraa dheeysaa turte. Karaa hundaan akka hin dhukkubsanne, akka hin laafne, akka hin dulloomne, akka hin duune hedduu ijibbaata godhaa turte, dheefaa turte. Har'a immoo si mudatte. Jaa'at sakratul mawti bilhaqq. Dhaalika maa kunta minhu tahiid. Baqachaa turte akka karaa barbaachisu hundaan mala itti jalaa baatu dhawaa turte ati yaa ilma namaa. Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa ta'aala. Mawti bilhaqq. Haqa jechuun tun maali? Du'uu kana duuba. Haqa jechuun du'uma kana duuba. Haqa jechuun malaayikaa rahmataa yoo'aa malaayikaa azaabaa arguudha duuba. Ruuhin ilma namaa yogga du'uu deemtu jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam malaayikaatu itti dhufa jaa tokko hamma inni ijaan achi ilaalu takka irraa taa'an duuba. Yoo namtichi nama kheyrii ta'e uffata bareedaa urgaa'u ka bareedu qabatanii yaa ruuhii mu'minaa bahi firraa gama Rabbii keetii irra guddaa waan Rabbi biraa Rabbi sii qopheesse kheyrii sani bahi jedhaniiti sossoban duuba. Hanga gabrichi kun waan Rabbi bira jiru san filatutti duuba. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa'ahu wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa'ahu. Nabiin guyyaa tokko akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Nama Rabbi qunnamuu jaalate Rabbi illee ni jaalata. Nama Rabbi qunnamuu jibbe Rabbi illee ni jibbaa jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa kana Aishaan maal jette radiyallahu anha yaa ergamaa Rabbi akaraahiyatul mawti sa du'a jibbuu dhabaan taa'ee ergamaa Rabbi. Egaa Rabbi qunnamuu jechuun namni du'an jibbine hin jiru. Nuti hunda du'an feenu. Duuba gaa yogga du'a jibbine Rabbi jibbine jechuudha. Lakki yaa Aishaa dubbiin akkanaa miti duuba. Namni mu'minaa yogga jannataan gammachiifamee waan Rabbi biraa qabu dura agarsiisanii gammade waan Rabbi bira jiruu fi Rabbi isaa jaalatee duniyaa jibba jee duuba. Sani hogga san Rabbiin ahabba Allahu liqaa'ahu jee duuba. Namni munaafiqaa yoo jallataan yogga waan ittichi deemu uf dura arge hammeenya siidha malaayikaan agarsiifte. Irra wanni inni jibbu fuuldura isaa kana wanni inni jibbu hin jiru jee duuba. Hogga san Rabbi qunnamuu jibba Rabbilleen isa jibbaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haqiiqaa tana sakratul mawt malaa'ikatul adhaab malaa'ikatul rahma yeroo gabrichi keessatti argu tana hayni duuba. Hayni Rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'ala qabriin takkaa caffee jannataa ta'uu takkaa boolla ibiddaa ta'uudha duuba. Alqabru immaa rawdatun min riyaadil janna wa immaa hufratun min hufarin naar. Hogga laalan waluma qixa boolla shaqqa lahdiidha duuba. Namaa qota biyyeedha duuba. Hujiin namaa adda adda goote duuba. Hujiin namaa adda adda goote biyyee fi horofa kana duuba. Maal jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam alqabru immaa rawdatun min riyaadil janna yoo waa caffee jannataati yoo waa boolla ibiddaa mana daabbooti jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam yoo waa boolla ibiddaati jedhe. Boolla isin zaahira kana biyyuma nama hundaafuu duuba. Ammoo hujii abbaatu jirjiira duuba. Yoo waa ibidda jirjiiramti boolla ibiddaa yoo waa caffee jannataati duuba. Yoo namtichi nama kheyrii ta'e hujii namtichaatu adda baasa duuba. Kana wajaa'at sakratul mawti bilhaqq jechuun kana duuba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dhaalika maa kunta minhu tahiid jee duuba. Yaa ilma namaa yaa nama Rabbi quwwaa kenneef yaa nama Rabbi dardarummaa kenneef yaa nama Rabbi beekumsa kenneef yaa nama Rabbi aangoo kenneef hoggu takka of duuba deebi'aa of yaadadhaa duuba. Hin irraanfatinaa duuba. Kullu baakin fasayubkaa cufti nama namarratti boo'ee irra booyuuf jiraatan jedhu. Nama namaa boo'e maal akkana jechuun maal jechuu guyyaa tokko nama awwaalta siif booyaaf irra hedduu guyyaa awwaalaa jirra ni rifannaaf duuba guyyaa nuu rifatantu dhufuu ta'a duuba faraqaadha duuba faraqaadha duuba cufti nama du'a namaa himee du'a isaa himuuf dhiyaatan duuba duuti isaatiif himamuuf teessi duuba irra hedduun ilmi namaa namarratti eega duuba du'a namarratti eegan duuba namni ufirra laalu hin jiru duuba akkuma ati namarratti eeydu namni sumarratti eega duuba cufti nama namarratti booyee irra booyamuuf ta'a duuba namni du'a hime hundi duuti isaa himamuuf jiraatti duuba wanni ol kaayatan hundi dhumuuf jiraatti duuba namni duniyaa tanarra dubbatame hundi irraanfatamuuf jiraata duuba guyyaa waraqaan isaa maramtuun dhufa irraanfatamu hayaatarra tilifoona isaa iimeelii isaa guyyaa ofirraa hayxu duuba khalaas li'annahu eenyuti dawwalta du'e tilifoona kee keessa hayxa duuba galmeeteetirraa hayxa haqame hayaatarraa jechuudha. Guyyaa kana yoo kheyri diin raaree amantii keessaa hujii qabaatte qofa duuba kan maqaan si dubbachamuu danda'u, yoo waa yaadatamuu dandeessu duuba. Hin irraanfatinaa haqiiqaa tana duuba. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa: kallaa idhaa balagati taraaqiya waqiila man raaq وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. إذا بلغت التراقية، يقال بون أسجيس بهوداف cinqii namni keessa jiru yeroo san namumaa nama du'e bira taa'etu arguu danda'a duuba. Cinqii bakka tana jirtu nama bakka san laaletu arguu danda'a duuba. Beekullee waan danda'an ijumaa yoo argan malee. Yoggaa bakka tana lubbuun geessee waqiila je'ame namni taa'u hundi marraaq, eenyu dawaatti godha nama kana? Eessa geessu wayya? Aboo ambulaansii yaama. Aboo maal godhu wayya? Namni taa'u hundi jee aboo nama dawaa godhu. Aboo nama quraana itti qara'u. Aboo nama wal'aanu. Namni ju'e jee duuba. Agartanii ilaalamma namni taa'u haasayu. Wadhanna annahu alfiraaq, namtichi kun murate duuba. Khalaas, ani warra irraa bahe, ilmaan irraa bahe, jiru irraa bahe, jaalalloo tiyyaan adda bahe jechuu murate duuba. Waltaffati saaqu bisaaq, miilli isaa ka duraan akka dhadhaabee taa'u walirra kufe duuba. Ilaa rabbika yawma idhin ilmasaaq, guyyaa san karaan deeman karaa rabbiiti duuba. Falaa saddaqa walaa sallaa, yoo fedhe akkana ta'e. Walaakin kadhaba watawallaa thumma dhahaba ilaa ahlihi yatamaxxaa. Ni isin salaan, ni isin sadaqan, kheyri waan jedhan hin goone duuba. Boonee waan diin jedhan irraa garagalee boonaadhaa kara mana isaa deeme duuba. Boonaadhaa deeme. Yatamaxxaa jechuun kun deemsa nama boonaa deemuu hogga deemu san rabbi fakkeesse duuba. Kana ta'uutu mala namticha hunda. Hin salaanne ta'a yoo fedhe duuba. Hin soomanne ta'a duuba. Waan rabbiin irraa eegu takka hin goone ta'a duuba. Idan karaan biroo hin jiru, akkas ta'us karaan kanuma duuba. Ilaa rabbika yawma idhin ilmasaaq. Yeroo kana keessatti unzur ilayhi, laali hoggaa san isaa firaasha du'arra jiru ka doktorran itti marsan, tokko haakima onneeti, tokko ka kaleeti, tokko ka waan feetee yaame, tokko ka sammuuti, shirritti jee namuu dowrii duuba. Namuu jihaa isaatiin rakkoo ka onneetis onneen maal taate jee barbaada, kun kaan barbaada hin jiru. Guyyaa rabbi dhoyse ta ufiituun arganta namaa teemii duuba. Izaa jaa alqadaru amiya albasar, hin gowwominaa duuba. Amriin rabbii dhufnaan ijji bayxe duuba. Amriin rabbii dhufnaan meeshaan arguu didde duuba. Afaan wallaallee numa jedhan duuba. Humaan agarree numa jedhan duuba. Abadan arguu danda'an waan arganii miti, waan doktorri fira arguumi, waan mootiin arguumi, waan beekaan feylasoof arguumi, waan nam tokko arguumi duuba. Jaa'at sakratul mawti bilhaqqi duuba. Yoggaa laal namuu jihaa fiitiin waan isarraa barbaadu, waan isarraa eegamu godhuuf itti marsan duuba. Gurra wayi diran, gara wayi maxxansan, harka wayi hidhan, achi wayi qaban, bakka hunda waatti tarrisisan duuba. Maafi ishee isaan fayyaa barbaada deeman, ammoo rabbiin keenya waan biroo fedhee jira duuba. Jarri fayyaa barbaada fiiga, lubbuu dhaqqabuu fedhan, rabbiin waan biroo fedhe duuba. Abu Bakr Siddiq ni dhukkubsate duuba. Yoggaa dhufan, alaa naxlubu laka xabiibaa, yaa abbaa Bakri, doktora si yaamnu janiin. Bar doktorri na laalee je'eeni duuba. Maal siin jee duuba? Inni fa'aalun limaa uriid naan jee jeen duuba. Ani waan fedhen dalagaa naan jee jee, doktorri na laalee bar jeen jee. Rabbi baana duuba. Yaa abbaa Bakri, doktora si barbaanna. Amiira almu'miniin, khaliifatu rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, amiira almu'miniin lenjaniini, khaliifatu rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ni dhukkubsate, du'uuf deema. Doktora si barbaannu, bar duruu na laale doktorri. Duba maal siin jee? Ani waan fedhen dalagaa naan jee jedhe. Ahadu salaf isaa dhukkubsatu, isaa yaaratutti dhufan, aboo doktora si barbaannu, xabiiba, bari sumaan na dhukkubsee yoo jeentu. Aboo xabiiba hasi wal'aanu si barbaannu jennaan, bar isumaan na dhukkubsee yoo jeen, kanuma ati naa barbaadu sanii na dhukkubsee yoo jechu. Xabiiba inni Allahatti beekatu, kanama wal'aanu Allahatti beekatu. Namtichi tokko biyya teenya dhukkubsatee jedhan, sheekni tokko dawaan itti guuree jee duuba. Yaa sheeka naan jee jee duuba. Namni dawaatti godhan fayyu akkatti sunuma fayyaa, dhiisi dawaa kana ofirraa naan jee jedhu. Namni dawaatti godhan fayyu dhiisanis numa fayyaa, of hin cinqini dhiisi naan jedhe. Ni du'e jedhe namichi sun duuba. Duruu akka hayaatarraa murate arge duuba. Akka dawaan sheeyni dhuubu kun homaa isaan goone duruu arge duuba. Namni ija qollofaa kun ka amma hanga ijaan miila isaatii fi lafa isa jidduu malee arguu dide kun hundi arguuf ta'a duuba. Fakashafnaa anka ghixaa'aka fabasaruka al-yawma hadiid. Guyyaa hagooggiin namarraa kaatu kan namni dhugaa Rabbi nama uumeef san argu duuba. Dhugaa Rabbiin nama uumeef san argu ummata keenya duuba. Qaala ta'aala walikulli ummatin ajal فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ساعة مرمت بودا أنتو دران ديمتو دوبا. فلسيدا guyyaa kanaaf qophaa'u qofa duuba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم